Tolle. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idil Mubarak. Ana eessa jiranii beektani? Miskiina kun isbaala darbuuf gabbaa'ee gara diidaa. Ni agartini? Ana kana masgii makiinummaa akkana ciisa. Nama argine karaa kana irratti waasisan jiran. Namni miskiinni akkanaa kun ganduma sana keessa ooluu jira. Ha? Anis baalaa darbaa oola isin ijaazaa baatan. Laaleekum. Wayi miskiin Faaxumaa. Baga geessanii, baga ittiin isin gahee. Iidul Mubaarak warra baranaa kan bara egeree isinin jaa. Zwaala darbuuf diida bahee bara miskiina waajjira kiyya oole. Wayi miskii een isinii jetti Faaxumaani. Wayyoo my God, dhumi gadi warri kun. Diida jira, diida jira. Qoshasha darbuuf bobba'e kun. Baga geessan, baga ittiin nu gahe. Anan tanteesse. Qosheera gandaa keessa malee qoshasha darbuuf qopha'e. Madaam taatu manatti. Madaam taatu manatti uummanni ol gootee jira. Akkasi baga geessan jedha warra baranaa kan bara egeree kan badhaadhinnaa kan milkii nuuf haa ta'u. Akkasi kaa inshaallah. Waajjiratti jetti deebi'uuf deema. Diida dhufaa jira. Zbaala darbee. Namni zbaala waliin waliin jirtanii akka biyya. Yaa miskiina yaa faatu. Ah. Akkasi diidaa dhufu jira. Waajjira tiyya gahee. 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 Kanaati. Ni agartani moo akkanattiin oole. Akkanattiin ooliin isiniin je'a bara. Harkuma teessan jechuuf maal na goota isin miskiina. Akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin je'a warra baranaa warra bara egeree Iidil Mubaarak warra sana sanaa si deebi'ee soomanee Iid Rabbi nu haa taasisu inshaallah inshaallah oggaa tana warra maatii ofii bira jiru Rabbi nu haa taasisu inshaallah. Akkasii du'aa inaaf godhaa. Amaana du'aa inaaf godhaa akka Rabbiin maatii tiyyatti nagaa haan na galchee iida waggaadha. Maatii tiyya biratti iidu amata hundaayu an kushiinuma tana keessa wallaahi hanga biyya tana dhufee jechuudha guyyaa takka mana kushiin keessa gabbee hin beeku amata hunduu kunoo yuunifoormii matiyyuu uffadhe jechuudha. Kanuma waan kushiina keessa oolu uffadhe kushiinuma tanaan olaan. Tanuma diradhee jalquma tana kushiinan oola. Allah boo'uuf deemaa bara. Tolle. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idil Mubarak. Ana eessa jiranii beektani? Miskiina kun isbaala darbuuf gabbaa'ee gara diidaa. Ni agartini? Ana kana masgii makiinummaa akkana ciisa. Nama argine karaa kana irratti waasisan jiran. Namni miskiinni akkanaa kun ganduma sana keessa oolu ni jira. Ha? Anis baalaa darbaa oola isin ijaazaa baatan. Laaleekum. Wayi miskiin Faaxumaa. Baga geessanii, baga ittiin isin gahee. Iidul Mubaarak warra baranaa kan bara egeree isinin jaa. Zwaala darbuuf diida bahee bara miskiina waajjira kiyya oole. Wayi miskii een isinii jetti Faaxumaani. Wayyoo my God, dhumi gadi warri kun. Diida jira, diida jira. Qoshasha darbuuf bobba'e kun. Baga geessan, baga ittiin nu gahe. Anan tanteesse. Qosheera gandaa keessa malee qoshasha darbuuf qopha'e. Madaam taatu manatti. Madaam taatu manatti uummanni ol gootee jira. Akkasi baga geessan jedha warra baranaa kan bara egeree kan badhaadhinnaa kan milkii nuuf haa ta'u. Akkasi kaa inshaallah. Waajjiratti jetti deebi'uuf deema. Diida dhufaa jira. Zbaala darbee. Namni zbaala waliin waliin jirtanii akka biyya. Yaa miskiina yaa faatu. Ah. Akkasi diidaa dhufu jira. Waajjira tiyya gahee. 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 Kanaati. Nu agartani moo akkanattiin oole, akkanattiin ooliin isiniin ja'a bara. Harkuma teessan jechuuf maal na goota isin miskiina. Akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin ja'a warra baranaa, warra bara egeree, Iidil Mubaarak, warra sana sanaa si deebi'ee soomanee Iid Rabbi nu haa taasisu, inshaallah, inshaallah. Oggaa tana warra maatii ofii bira jiru Rabbi nu haa taasisu, inshaallah. Akkasii du'aa inaaf godhaa. Amaana du'aa inaaf godhaa akka Rabbiin maatii tiyyatti nagaa haan na galchee iida waggaadha. Maatii tiyya biratti iiduu amata hundaa'u an kushiinuma tana keessa, wallaahi hanga biyya tana dhufee jechuudha, guyyaa takka mana kushiin keessa gabbee hin beeku. Amata hunduu kunoo yuunifoormii matiyyuu uffadhe jechuudha. Tanuma waan kushiina keessa oolu uffadhe, kushiinuma tanaan oolaan. Tanuma diradhee jalquma tana kushiinan oola. Allah, boo'uuf deema bara.